الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، البنيان المرصوص والجسد الواحد والأعداء المتعاطفة تصوير لحال المجتمع المسلم الذي أراده الله سبحانه وتعالى وشرعه. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbii keeysan sodaadha. البنيان المرصوص والجسد الواحد، jaarmayni walin dhaabbataa ta'e, qaami nama tokkoo ka walii hadoodu, ka wajji rifatu, ka tokko laalatu tokko laalatu, fakkii hawaasa Muslimaati Rabbiin godhe subhaanahu wa ta'aala. Jaarmaya tokko ka walin jiru, ka wal qabataa ta'e, qaama nama tokkoo ka laalaa walii dhaga'u, ka tokko laalatu kuu wajji laalatu, ka tokko qaaxiraa'u kuu wajji qaaxiraa bulu, akkaatan hawaasa Muslimaa akkasii ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Jaarmayni bareedaa wal qabataa ta'e sun, qaamni nama tokkoo ka fayyaa qabu, ka walii rifatu, ka walii hadoodu, ka laalaa walii dhaga'u, qaamni sun baqaqiinsaa itti argama. Yeroo garii jaarmayaa dulloomuu jira, baqaquutu jira, tarsa'uu jira. Jaarmayumti manaa ka dur bareedaa ture hoggaa zamana lakkaawwate dullumaa itti dhufa, tatarsa'uu itti argama jidduu gartee jaarmaya sanii jechuu. Akkuma kana hawaasni Muslimaa tokko, ummanni ilmaan Aadam tahe, malaayikaa jechuudhaami, ilmaan namaa jechuudha. Nama jechuun nama jechuun malaayikaa jechuumi. Nama jechuun ka dogoggoru, ka irraanfatu, ka dagatu, ka masluufomu, ka beekaatis balleeysu. Kanaatu ilma namaa jedhama. Malaayikaa wajji garaagarummaa qaba. Haa xiqqaattu haa guddattu, hawaasni ilma namaa kun ka jaarmayni isaa manatti fakkaatu kun, akkuma manni gaafa dulloome tatarsa'u, akkuma gaafa manni dulloome baqaquun itti argamu, hawaasni Muslimaa ka qaama tokko jenne kun lakkuma shari'aa Rabbi irraa fagaatu, lakkuma waan Rabbii irraanfachaa deemuun, wanni inni deemuun harka dulloomaa deema. Jaarmayni isaa ka wal qabataa ta'e kun tatarsa'uu eegala. Jaarmayni kuni babaqaquu eegala. Jaarmayni kun fedhii lubbuu jala deemuun, waswaasa sheeyxanaatii fi waan adda addaa, sababaa adda addaatiin. Yeroo kana maaltu jira, obboleessa Islaamaa? Yeroo kana manni baqaqe, manni yoggaa tarsa'e, wanni godhuu namarratti jiru. Bakka baqaqe san subbuu jechuudha. Mana baqaqe san akkuma bakka baqaqe san subban, ilmi namaa yakka deemuun hawaasni haalli akkanaa hogga keessatti argame, haalli wal dhabbii, haalli adda harkifachuu, haalli walirraa qorrifatuu, haalli wal ba'atuu dadhabuudha, jaarmeen isaa dulloome yoo'au tatarsa'uu isaa agarsiisa. Akkuma mana dulloome qoybinutti hawaasa san ka rakkoon isa keessa dhufte san qoybuun dirqama taha. Qoybi isaa araara buusuu, tola hawaasa kana jiddutti uumuu, nagaya jiddutti yaaduu, qaama adda fagaate sanii fi qalbii adda fagaatte walitti dhiheessuu kanaani tolinni jaarmaya tokkoo, hawaasa tokkoo argama ture. Kanaaf hawaasa tokko keessa hawaasni hawaasa ta'ee wali jiraatu rakkoo walii furmaata godhee araara buusee walitti dhihaatuun dirqama isaati. Fabihaa tusallu sakhaa'ib, yoggaa haalli kun argame, haalli suphuu kun rakkoo argamte hawaasa jidduu deebisuu kanaanii jibbanti nama jidduu luqqaafamti akka rifeensi qooshaa jidduu luqqaafamutti jechuudha. Kanaani qalbiin namaa qulqullooyti, kanaani ibiddi fitinaadhaa, ka silaa waan jiituufi goggoydullee gubu. Ibiddi xabi'aan waan goggogaa hedduu guba. Ka fitinaa kun immoo jiidhaa fi goggogallee ka silaa wajji gubu kun sababaa saniiti ibiddi kun dhaama. Sababaa araara, sulhii, tola hawaasa jiddutti yaadamu saniini ibiddi sun hawaasa jidduudhaa dhaama jechuudha. Fakam min beytin shaarafa ala al-inhiyaar fa unqidha bi muslihin, heddu mana diigamiinsaa qarqara irra gahe, maatii wal facaasuuf qarqara geesse, sababaa araara ijaarsa tokkootin, sababaa sulhii obboleessi tokko lafaa ka'ee dhaabbateetiin manni suni diigamiinsarraa ka oole lakkooysa hin qabu duniyaa tana keessa. Wa kam min qaxii'atin quxi'at, meeqaantam wal muriinsi jidduu hawaasatti argama. Sababaa nama waa tolchuutiin, dhiira tahee dubartii tahuu, sababaa nama waa tolchuutiin ka tolee muriinsi sun oolee nageenyi ka bu'e duniyaa gubbaa lakkooysa hin qabu. Wa kam min nafsin cuxiqat bi muslihin, heddu lubbuun bilisoomte, walabummaa argatte badii fi dogoggora irraa sababaa nama waa tolchuutiin. Wa kam min fitnatin wu'idat, heddu cinqiin rakkoon hawaasaa, rakkoon maatii ta tola argattee awwaalamtee fitinaan awwaalamte sababaa jaarsa waa araarsutiin, sababaa nama waa tolchuutiin ta tolte lakkooysa hin qabu. Maatiin nagaya argatte, oollaan nagaya argatte. Wa kam min dimaa'in huqinat, heddu dhiiyni hawaasaa ka tiiyfame sababaa jaarsatiin, sababaa nama waa araarsutiin, sababaa nama toltuu yaadutiin. Heddu hayni abbaa gale sababaa araaratiin. Heddu lolli dhaame dowlaa jiddutti, hawaasa jiddutti, ka duruu dibbeen lolaa rukutamtee ka ibiddi sun lolaa sun dhaame sababaa araara warra waa araarsutiin, sababaa warra tola yaadutiin. Kanaaf ummatal islaam, wabidhaa ghadaa islaahu dhaatil beyn imaadan laa yartafi'u binaa'ul mujtama'i illaa bihi. Kanaaf hawaasa jiddutti araarsuun, araara hawaasa jiddutti fiduun, jaarmaa dulloomee tasarsa'e san haarayoomsuun utubaa tokko ka hawaasummaan irra dhaabbatturraa tokko. Waan bareedaa Rabbiin keenya karaa nuu godhe irraa, akka hawaasummaan teenya itti fufuu dandeessu irraa, rakkoo nama jidduu dhufte sadarkaa maatiitti, sadarkaa hawaasatti rakkoon sun akka furmaata arkattu. Hawaasa kana keessaa namni Rabbiin waan saniif isaan qopheesse, dargaggeessa ta'uu danda'a, shamarree ta'uu danda'a, nama guddaa arrii ta'uu danda'a, waan san sulhii godhuudhaan akka itti fufiinsi hawaasaa jiraatu, sansalanni hawaasaa osoo adda hin cinne itti fufuu akka danda'u. Rawaa Ibnu Abii Sheyba an Ibni Abbaasin annahu qaal, kataba Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallama beyna almuhaajiriina wal ansaar. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam hawaasa Makkarraa Madiinaa gale, hawaasa Madiinaa qubataa Madiinaa jiddutti Nabiin kitaaba barreeyse. Gumaa isin gumaa walii kafalaa, nama isinirraa booji'ame baasaa karaa beekamaa ta'e, wa islaahi dhaatil beyn, yoo rakkoon argamte araarsaa, fala araaraa uumaa je'ee Nabi aleyhi salaatu wassalaam hawaasa lamaan filatamaa san, Muhaajir wal Ansaar ka je'aniin, hawaasa san giddutti kitaaba kana katabee katabbii tana isaan jidduu kaaye. Yoo rakkoon argamte karaa araaratiin akka furan. Umar binu Khaxxaab radiyallaahu anhu wa ardaa. Biyya Shaam dhufee khuxbaa godhee gorsee, waa nama yaadachiisee, hamturraa dhoorkee toltutti ajajee, thumma qaala inna Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama qaama fiinaa ka qiyaamii fiikum. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam nu jidduu dhaabbate, akkan har'aan isin jidduu dhaabbadhu kanatti Nabiin nu jidduu dhaabbatee nu gorsee jee Umar. Sodaa Rabbiin nu ajajee, rahima maxxanfatuun nu ajajee, araara buusutti nu ajajee. Ajaja Nabi Muhammad akka ummata Islaamatti. Rakkoo argamte furmaata godhuun hamma rakkoon bal'attee dachii wal geessee duniyaa fi aakhiraa balleessitu taa'anii ilaaluun xabi'aa hawaasatiimi. Xabi'aa jaarsatiimi. Xabi'aa nama waa beekutiimi. Xabi'aa nama Rabbitti amaneetiimi. Hujiin bareedduun akkanaa tun, ta qaawa baqaqee cuftu, ta bakka tarsaate suphitu, hujiin bareedduun tun irra caalaa hujii tahuun sii Rabbi biratti waan shakkii hin qabne ja'an. Nabiin keenya Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam akkana ja'a duuba. Maa amila ibnu aadama shay'an afdala min assalaati wa salaahi dhaatil beyni wal khuluqil hasan. Ilmi namaa waan hojjanne hujii Rabbi biratti irra caaltuu taate salaatarra, araara buusurra, haala bareedarra jedha. Irra bareedan hujii ati Rabbitti hin dhiyaattu salaata, tola hawaasa jiddutti uumuu, araara buusuu, araaraaf qophaawaa ta'uu, haala bareedaa. Hujii sadeen tanarra caaltu hujiin gabrichi Rabbitti hin dhihaatu takkalleenu hin jirtu jedha Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Hujiin bareeddun Rabbi biratti akkuma isiin darajaan sii wal dhabduu taateen sawaabni sii wal dhabaadha. Qooda guddaa ha qabatu kana keessa araara hawaasa jiddutti buusu, nagaya hawaasa jiddu buusu, nagaya maatii jiddu buusu, nagaya doowlaa fi doowlaa jiddutti buusuudha. Irra caalaan hujiidha. Laa kheyra fii kathiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin ow ma'ruufin ow islaahin beyna annaas. Waman yaf'al dhaalika ibtighaa'a mardaatillaah fasawfa nu'tiihi ajran 'aziimaa. Walgahii hawaasni wal gahu, walitti dhufiinsa namni walitti dhufu, maqoo bahiinsa namni waliin bahu, kheyriin takkalleen keessa hin jirtu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Walitti dhufiinsa isa keessa araarri jiru, nama araarsuun jiru, ka toltutti ajajuun jiru, ka hamturraa dhoorkuun jiru, toltutti wal ajajuun jiru, ka tola ooluun keessa jirtu malee walitti dhufiinsi hawaasni walitti dhufu hundi walitti dhufiinsa kheyritii miti jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ummata Islaam hawaasa jiddutti yoo waa argaman cufti nama Rabbitti amanee akkuma walitti dhihaatu rakkoo maatii ta'uu danda'a, maaltu na dhibe waan jedhan akka biyya amma itti gallee shu'uuna namaa keessa hin seenu, hujii namaa keessa hin seenu, atii fi anaa duraanuu masluufaa ka duraanuu teenya malee ta namaa dhiifne hoggaa biyya tana dhufnee maslahaa arkanne waan namaa keessa hin seenan, hujii namaa keessa hin seenan. Eenyu siin jedhe? Maaliif waan itti dhalatte akkasitti hin qabanne akka tana fuute kanatti? Waan masluufummaa teenya wajji wali galeef, danta nablummaa keenya wajji waan wali galeefi dafee nuu tahe. Ta silaa nagayaatu meeqa cabsinee seera daaraa goonee bira dabarre. Laakiin tun waan nu wajji wali deemtuuf, dadhabbii teenya wajji waan wal fudhattuuf, maasha Allah tuni okay jettanii akkasi bira kunne. Kanaami ummanni Islaamaa tola buusuun, araara buusuun hawaasa jiddutti, maatii jiddutti xabi'aa Islaamaati. Fa islaahu zaatil beyn afdalu sadaqaat, irra caalaan sadaqaa kennaa doolaara fi diinaara irra caaltu, irra caalaan kennaadhaa jidduu nama wal dhabee araarsuu, jidduu maatiitti tola buusuu, jidduu oollatti tola buusuu, jidduu hawaasatti tola buusuu irra caalaa hujiiti jedha Nabi keenya aleyhi salaatu wassalaam, afdalu sadaqati islaahu zaatil beyni jedha Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Irra caalaan kennaa ati karaa Rabbii keessa kennattu jidduu hawaasatti araara buusuudha. Sadaqaan sun laa yudaahihaa tatawwu'u salaatin ow siyaam. Sadaqaa araaran argattu, sawaaba sababaa araaratiin argattu kana Salaanni sunnaa itti hin qixxaatu, soomanni sunnaa itti qixxaatuu hin danda'u, sadaqaan sunnaa itti qixxaatuu hin dandeessu. Hamma feete yoo guddatte itti dorgomuu hin dandeessu. Yaquulu Rasuulu sallallahu aleyhi wa sallam, Alaa ukhbiru bi afdala min darajati siyaami wassalaati wassadaqaa. Mee yaa sahaabaa kiyya isinii himuu waan salaata irra caalu, waan soomana irra caalu, waan sadaqa irra caalu isinii himuu sahaaban jee Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Sawaaba sadaqarra waan caalu, sawaaba salaatarra caalu, sawaaba soomanarra caalu isinii himuu yaa sahaabaa kiyya jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Ee yaa ergamaa Rabbii nuu himi jedhaniin. Qaala islaahu zaatil beyn, araara buusuudha. Wal dhabbii jidduu jirtu deemsisuudha. Nagaya wal jiddutti uumuutu salaatarra caala, soomanarra caala, zakarra caala, inna fasaada dhaatil beyni hiyal haaliqa. Jidduun namaa baduu jechuun, jidduu maatii baduu jechuun, jidduu oollaa fi hawaasaa baduu jechuun haadamuu jechuudha jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Laa aquulu tahliqu sha'ra, rifeensatu haadame sitti hin fakkaatin jedhe, kheyritu haadame jedhe. Nama wal dhabe jidduu kheyrin isaa akka rifeensa maashinni haadutti kheyrin isaa haadamti jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Maaltu gara godha ni beeytaa? Namni ollaan hoggaa wal mufate, namni lama saahibni hoggaa wal mufate maal eegala? Hama eegala, olola eegala, histi eegala, bakka gad taa'u, bakka deemu, hirriibumaa irraa raffisa dalagaa biroo hin qabu, akkamittiin xalafaa, akkamittiin kuffisaa, akkamittiin dhabamsiisaa, akkamittiin biyyaa baasaa qofa ta'a dalagaan isaa duuba. Duuba namni dalagaan isaa kana taate kheyrii ni qabaata. Kheyriin isaa haadamte jechuudha. Akka rifeensi haadamutti kheyriin namaa haadamti. Wal dhabni hawaasa, ka maatii, ka oollaa akkana diigama fida jedha Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Haala kanarraa akka wal'aannu, wal'aansi hawaasaa akka jiraatu, anaaniyyummaa fi uf tuulurraa akka gad buunu, Duniyaa fi aakhiraan teenya akka toltuuf karaa bareedaa kana qabannee akka deemnu nu ajaja duuba. Wa zuhuurul islaahi fil mujtama' Yoo araarri hawaasa jidduu argamee tolinni argame ummanni sun azaaba Rabbirraa najaa bahe qiyaamallee. Wa maa rabbuka liyuhlikal quraa bizulmin wa ahluhaa muslihuun. Ummata tola dalagu, ummata araara dalagu, ummata nagaya dalagu Rabbiin waa isaan hin azzabu duniyaa fi aakhirattillee. Mokkoraa duniyaa aakhiraa jalaa isa baasee aakhiratti ibidda jahannam jalaa Rabbiin isa jalaa najaa baasa. Wa islaahu dhaatil beyn jidduu araara buusun jidduu hawaasaa, jidduu maatii fi oollaa bakka wal dhabbiin jirtu toohatanii araara buusuun dirqama iimaanni dirqama nama godhurraayi. Yoo dhugumaan ka iimaana qabaattu taate, yoo dhugumaan nama Rabbitti amane taate, waan san hojjatuun dirqama taha. Rabbiin keenya akkana jedha subhaanahu wa ta'aalaa, Fattaqullaaha wa aslihuu zaata beynikum. Aboo Rabbi sodaadhaa, waan isin jidduu jiru tolchaa. Rabbi sodaadhaa, haala isin jidduu jiru tolchaa, adda fageenya isin jidduu jirtu tolchaa, wal dhabbii isin jidduu jirtu tolchaa. Wa axiicullaaha wa rasuulahu, Rabbii rasuula tole ja'a in kuntum mu'miniin, yoo dhugaan ka amantan taate akkana hojjadhaa nuun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana je'eet kanarraan nu kaase Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wa li'idami fadiilati islaahi dhaatil beyn, jidduu namat tolchuun, araara buusuun, oollaa fi maatii jiddutti nagaya buusuun, Araara buusanii nama adda fagaate walitti dhiheessuun dubbii jabaa waan taheef Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan bakka birootti haraama nurra godhe asitti halaala godhe ture. Jidduu araarsutti kijibuu, sobanii nama walitti dhiheessuu, waan gaarii himanii kanarraa gaarii fudhanii sani geessanii wama namtichi kun hin wama namtichi kheyriin si dubbata waa hammeenya hin qabu sumaaf fagaate malee namtichi fageenya hin qabu. Oduu kanarraa fuutee achi geessitee kanarraa fiddee waan nama wali dhiheessu, waan silaa bakka biroo soba ta'e, ka bakka birootti haraama nurra ta'e sababaa nama wali fiduutiif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halaala nuu taasise. Maaliif ni beeytanii? Jidduu namaa wali dhiheessuun hangam takka jabduu akka taate, fageenyi namni adda fagaatu hangam takka duniyaa aakhiraa khasaaraa akka taate nuu ibsuufi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam sahaabaa isaa fudhatee jidduu nama wal dhabee araarsuudhaaf bahe. Araarri nami nama yaamutti hin haajamu abbaa. Isaantu nu yaame, isaanuu nuun hin geenye, dubbii nutti hin himanneedhaami araara jechuun. Rakkoo hawaasaa hoggaa beeke namni, qaamni dhimmi isa laalchisu, jaarsi gandaa, namni imaamaa, qeeyroo fi hawaasni jaarsa jechuun dirqama namni walii nama araarsu nama arrii baase jechuudhaami. Namni rakkoo hawaasatiin dhaabbatu araara yoo buuse jaarsuma ja'ama. Namni rakkoo hogga beeke rakkoo san tolchuudhaaf ka'uu qaba. Yaamina eeggatuu hin qabu. Banii Amri ibnu Awfiitus jarri gandi kun hoggaa wal lole Banii Amri ka ja'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa fudhatee ganda san ni araarsinaa nu kaasaa quumuu binaa nuslihu beynahum araara buufnaa nu kaasaa jee sahaabaa fudhatee deeme. Ni ture odoo waan san haasawuu salaata jam'aa Nabiin turraan sahaaban salaatutti seenan. Yeroon salaataa deemte, shuuf laal dubbii akka itti jabduudha. Yeroo salaataa deemte sahaaban Nabi duraa salaata eegalan. Isaanii eegalee itti dhufe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araara, nagaya ganda jiddutti buusuu. Dubbii nama ufii dalla warraan seenanii jedhan gaafan an biyya jiru san. Gaafan biyyarraa hin deemin akkas jechuun dhagaye. Dubbii nama ufii yoo hulalleen cufaa taate dalla warraan seenan jedha. Maaltu na dhibee keessa galle naaf yaade. Osoo laallee garruu maatiin nu bira diigame. Osoo laallee garruu jaartin harmallooti. Osoo laallee garruu ijoolleen yataamaa taate. Osoo laallee garruu obboleeyyan wal dhabe. Osoo laallee garruu hawaasni cubbuuma cubbuu ta'e. Waan tokko osoo nuti hin godhin. Kana Islaamummaan nu ajaje. Imaamul Awza'iin akki jedhe, Maa khaxwatun ahabbu ila Allah, tarkaanfiin gara Rabbii keenyaa jaalamtu takkalleen hin jirtu tarkaanfii nama wal dhabe araarsuu tarkaanfatanirra tarkaanfiin Rabbi bira caaltuu hin jirtu jedhe. Tarkaanfii masgidattiin deeman, ta hajjittiin deeman, ta umrattiin deemanirra ta nama araarsuu deemantu irra jabaadha jedhe. Yoo kheyrii barbaade namni kheyriidhaaf yoo deeme akkana taha. Namni jidduu ummataa tolche Muhammad binu Ka'bin al-Qurazi, Man aslaha beyna qawmin fahuwa kal-mujaahidi fi sabiilillaah. Namni araara hawaasa tokkoo buuse, araara hawaasa tokkoo godhe akka nama karaa Rabbii keessatti duuleetii ja'an. Yaa obboleeyyan Islaamaa, haalli bareedaan kun amala keenya ta'uu qaba. Haalli bareedaan Rabbiin nu ajaje kun akka jiruun duniyaa bareeddee itti fuftuuf, akka haalli bareedaan itti fufuuf, akka oollummaan itti fufuuf, akka maatummaan itti fuftuuf, akka hawaasummaan bifa bareedan itti fuftuuf rakkoon argamte wal'aanamuu qaba. Waajiba nama Rabbitti amaneeti. Ayya hawaasa fedhe haa ta'u waan isa keessatti argame tolchaa deemu. Hawaasni kun malaayikaami, hawaasa ilma namaati, hawaasa dogoggoru, ha khaxa'u, ha badii dalagu, ha beekanis balleessu keessa jiraata, jiraatuun mala. Kanuma keessa immoo ha waan wali ijaarame adda diiguun dalagaa isaa taha, ha jaaramurra diigamuun isa gammachiisu, ha wajji jireenyarra adda faca'uun isa gammachiisu. Kanaatu hawaasa keessa jira. Uumaa Rabbii tokko dhabamsiisuu hin dandeessu abadan. Yoo nageenyi walitti dhaabbate qalbii isaa ni hidhamti, ni rakkata. Nama achiin wal hamatu, kan achiin wal abaaru, kan achiin wal dubbatu, ee an duraanuu hin jenne kana fedhatu. Magaalaan isaa asitti malee hin deemtu. Magaalaan nama sanii yoo wanni kun jiraate qofa magaalaa qaba. Yoo tun dhaamte magaalaan namticha sanii ni dhaamti. Torbaan kana magaalaan hin jirtu jaati. Yannahu akkana. Uumaa akkana hawaasa keessa jira hin dogoggorii wajji. Amala Rabbi akkas godhee nilleen fayyu umritti nasiimaa katabadhu. Hin fayyu, dafuma taati malee irraa hin fayyitu. Izan yoo nama akkasii ilaaltee deemtu duniyaa fi aakhiraa dhabdaa beeki. Insaaniyyummaa dhabdee, namummaa duniyarra dhabnee aakhiratti fuula Rabbitti zeeroo taanee fuula Rabbitti itti gaafatamna. Itti gaafatama keessaniin dhaabbadhaa. Itti gaafatama dur itti guddanne akaakuu abaabutti yeruma muraasatti amata 10tti waan dur itti guddatte diiydee daaraa gootee waan itti dhufte dhaaltee umritti waan nuti hin qabne. Namni oollaa wallaalee, jaartiin harmallaa taatee, eessa garte ati dubartii kophaa mana galtu biyyatti dhalateetti? Eessa garte jaarsa dullacha mana kophaa galu bakka itti dhalateetti? Takkaa agartee haala akkasii? Yaa akii akkanan nama eegalte. Maraataa hidhanii hidhaa taa'a jedhan gaaf tokko. Maraataa hidhanii hidhaa taa'a. Tokko ka fayyaa qabu bira deddeemee hokkofla, ni seeqa. Maal jee maraatan hidhame? Nutis akkanuman nu eegalte, namticha kana eegaluuf deemtii hidhaa jee jee tokko. Ka deddeemee koflu kana. Nutis gaafa dura nu eegalte akkanuma hokkofluma kanaan nu eegaltee kanas eegaluuf deemtii na wajji hidhaa jee jee bar maraatan. Akkan nama eegaltii bar. Akkamiin namaa dhuftii seete silaa? Akkamiin sii dhuftii silaa? Akkanuman dhuftii bar. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, obboleessaa fi obboleessa jidduu rakkoo jiru. Jaarsaa fi jaartii jidduu rakkoo jiru. Oollaa fi oollaa jidduu rakkoo jiru. Hawaasa jidduu rakkoo jiru. Jaarsi hawaasa kanaa ol ka'ee dhaabbatee waan san qulqulleessuun dirqama isaati. Imaamaa fi sheekhni biyya tanaa ol dhaabbatee waan san qulqulleessuun dirqama isaati. Yoo qulqulleessuu dadhabe iyyatee firraa dhiisa, heerri lallaba jibbaa ja'an duuba. Tattaaffii gootee dadhabuun lallabatuudha jedhanii. Lallaba boru jaarsi biyyaa si gaafatu. Akka jaarsa biyyatti maal rakkoo maal furmaata goota? Akka nama beekaa biyyatti waan kana maal itti laatte? Gaafii boru duniyarra je'amtu deebisa arkatta, fuula Rabbi ta dhuftuufis deebisa argatta. Nafa'ani Allaahu wa iyyaakum bihadyi kitaabih wa bisunnati nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Aquulu maa tasma'uun. وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن القيام بهذه الشعيرة العظيمة والمهمة النبوية سبب للفوز برضا الله، مما يكون سببا لوضع القبول لصاحبها في الناس. على القائمين بالصلح أن يعلموا بآداب الإصلاح. Namni araaraaf ol ka'ee dhaabbatu, namni hawaasa jidduutti tolina yaadu, waan inni qaceellotti hubatuu qabu isa barbaachisa, waan inni sinqeeffatuu qabu isa barbaachisa. Maali kaduraa? صدق الإخلاص. Waan gootu san keeysatti dhugaan Rabbii keetii qulqulleeysuu, sawaaba Rabbi bira barbaaduu, rakkoo fi jibbanna hawaasa jidduu deemsifte kana, badii hawaasa jidduudhaa kaafte kana, tolaa fi araara buufte kanarratti fuula Rabbii barbaaduu jechuudha. Niyyaan kee kana ta'uu qabaatu. Jaarsa tokko ka darajaa barbaadu, ka ulfina barbaadu, ka kabajaa barbaadu, ka faaruu barbaadu osoo hin taane, waan kana Rabbii qulqulleessitee sawaaba Rabbira barbaadu. من يشفع شفاعة حسنة jaa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Namni manguddummaa dhugaa dhaabbate qooda araara sanirraa qabaa jaa Rabbi سبحانه وتعالى. ومن الآداب، ammallee adaba jaarsi nama araarsu qabaatuu qabu، التوكل على الله. Waan godhu deemu san irratti Rabbii sanatti irkatuun، وحسن الظن به. Zannii toluudha Rabbii san. Dubbii tana Rabbi na gargaara, Rabbiin naaf fixa, isaa jecha manaa bahe je'ee ni Rabbii isatti toluudha qaba. Rabbi kadhatuu qaba akka Rabbi isa qunnamsiisu. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Yoo dhugaan jaarsi araara murate, jaarsi gama lamaa walin dhufe, yoo dhugaan araaraaf ikhlaasa qabaate, Rabbiin karaa dubbiin sun ittiin dhumtu tawfiiqa Rabbi isaa kenna ja Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. والفأل، tafaa'ula gaarii niyyatuu qaba. Dubbii amma itti deemu tana tafaa'ula gaarii qabaatu qaba, yaada gaarii irraa qabaachuu. Qalbii hammaataa, dubbiin jara kanaan dandayamtu, guyyuu akkanuma mataa jabaatan jechaa itti deemu osoo hin taane, tafaa'ula bareedaadhaan Rabbii sana gargaarsifatee deemuu qaba. Obsa guutuu qabaatu qaba, ka hir'ina hin qabne jaarsi araaraa deemu. وسعة النفس، hafuura dheeraa baafatee sun daqiiquma tanatti gorra'ee biraa fiigalle osoo hin taane, suuta dubbii karaa galfatee hafuura dheeraa hafuura baafachaadha deemuu. Azaa fi rakkoo bakka kana isa qunnamtu sabbaruu. Namni waa araarsuu deemu namuma qara lamaan jidduu jiru. Gamana gortuus numa muramta, gamana gortuus ni muramta. Ha murteef sirraa gammada, hatti murte immoo si komata. Kana qaceellotti beekitu. Rakkoo bakka kana jirtu ba'adhu, Rabbi qabadhu, dhugaa jirtu murteessuudhaaf ammoo tattaaffii godhi, dhugarra dhaabbadhu. Nama dhugarra dhaabbate Rabbi isa gargaara. Nama fuula namaa laalee bitaa fi mirga godhe gargaarsi Rabbii biraa fuudhama. Boru Rabbiin isaa fi nama inni isaa murteesse sanillee akka isaan wal dhaban taasisa Rabbi سبحانه وتعالى. Namtichaa cubbuu ragaa bahe, ragaa sobaa, ragaa baasifate. Ragaa bahee hoggachii gabbahan, aboo akkatti itti ragaa sii bahe gartee jeeban. Abbaan cubbuu kun namticha abbaa haajaa sanii akka itti ragaa sii bahe gartee jennaan, ani immoo akkan itti si taajjabe gartee jeen. Namtichi har'a akkanatti anaaf jecha baatu kun akka borullee narra baatu akkan itti si taajjabe hoo gartee jeen. Agartee yaa miskiina laa, galata namticha biraan arganne, Rabbiin arganne, namtichi sun jidduu lafatti hafe. Maaltu kana godhe ni beeyta? Rabbiitu kana godhetu. Namni fuula namaa barbaada waan Rabbiin jibbuun Rabbiin ufiitti dallanee nama sanillee itti dallasisa jedha Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Waan Rabbiin jibbuun jaalala namaa barbaadde, dura Rabbi ufiif si jibba, talamaanii nama san si jibbisiisa. Yoo Rabbi tokkicha qabatte immoo har'a mufannoo si fakkaatus boru funyuqurquritti namtichi sun deebi'ee aboo gaafa sana anumaan dogoggore malee ati sirriirra jirta sorry siin ja'a. Yoon kaan ammoo halaaka kan kee. Rabbis dhabdee namtichas Rabbi si dhoorka jechuudha. Adaba kanaan haa deemnu. Adaba bareedaa kanaan haa deemnu. Dubbii itti deemnu san qaceelloon nyaatuu. Dubbii bilcheeffachuu. Jarjaraan maletti dubbii bilcheeffachuu nama barbaachisa. Bifa kanaan namni jaarsi hogga tolinaa deemu kanaan jidduu nama deema. Yeroo kennuu barbaachisa haasawaaf. Haasawaa labbi labbii fi yoo matarra dhawuu osoo hin taane yeroo kenniteefi bilchalaan waan san laaluu barbaachisa. Hanga aarri namarraa gad cabu akka namni xiqqoo of duuba deebi'ee bayyanatuu dandahu yeruma dura balaan gaw goote jaarsummaa ol hin dhaabbatini yeroo xiqqoo itti kennite. Ka dallane haa aara buufatu, ka aarees haa aara galfatu, kuunis haa itti rafu, kuunis haa itti ciisutu. Achi booda dubbii lafaa fudhatta jechu. Haalli kuni al-hikmatu fi ta'aamuli xarafa lamaaniin wajji bifa bareedaadhaan garee lamaan walitti dhiheessitu, nama lamaan walitti dhiheessitu san bifa bareedaadhaan jaalala gama isaanii jaalalaan itti dhihaatu, karaa bareedan isaanii dhihaatu, tokko tokkoon maqoo adda baaftee kanas kopha bilcheessitee kana kopha bilcheessitee dalagaa godhattee bifa kanaan walitti dhiheessuun bifa jaarsi qabaatuu qabu tanaa fi ta tana fakkaattus jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ألف على الخير بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.